addunyaa gantuu qannooni bakka kada ture kan jiraattu. Akkatti nani hubadhu mucatti kichuu kana manatti ajjeesaniitu akka isheen ofishee of ajjeestetti fooqii irraa gad darbatanii yaada. Namaatu isii darbee jechuudha. Even ክለብ ውስጥ ሳይቀር ይመታታል። ሰው እያየ ማለት ነው። በሚገባ የሚደበድባት ሰውዬ አረካም መጨረሻ ላይ ህይወቷን ቀጠፈው። መቃንኩ ቃን ያዱኛ ጀደማ አረሂሪያ ኮራቸው ጂን ተበቹ ዱፌራ akkam jirtu video kanaan walitti deemnee jirra guyyaa har'aa jechuudha. Akkuma jalqaba irratti gaggabaabsinee ilaalletti jechuudha. Videoon guyyaa har'aa kana fakkaata. Waa'ee kana irratti waan hedduutu dubbatamaa jira, waan hedduutu jedhamaa jira. Video hedduutu jira. Haga xumuraatitti ilaalaa. Namoonni yeroo jalqabaaf gara chaanaalii kanaatitti dhuftan subscribe godhuudhaan maatii chaanaalii kanaata. Hundi keessanuu like godhaa gara videootti. Addunyaa gantuu qannooni bakka kada ture kan jiraattu. Bakki kun magaalaa Finfinnee kutaa magaalaa Lammii Kuraatti naannoo Sanshaayinii jedhamu ture. Qannoon bakka kana gamoo kanarra darbii shanaffaarra ture kan jiraattu. Egaa waan ishee mudate isheetu beekaa. Bakka namni argamu kana darbii kanarratti jiraataa jiranii halkan keessaa gara sa'aatii 10 kan ta'utti hirribumaa kaatee akka isheen gad of darbatte akka nuti arganne dhugaa baay'ee nama gaddisiisa. Waan hundi rakkoon guddaan nama qunnamuu danda'a. Garuu haala kanaan of balleessuun gaarii turre maal godhagaa addunyaatu kanadha nagaan boqodhu jennaan. Gamoo amma ilaalle kana irraa of darbiteeti kan of ajjeefte jedhamee dubbatamaa turee jira jechuudha. Oduun akkasitti ba'ee namoonni hedduu waa'ee kana irratti jechuudha yaada isaanii yaada garaagaraa kennanii jiru. Haa ilaallume. Qoshee dhumaadha. Waa'een mucaa kichuu kanarraa kan inni haasa'u jechuudha. Inni kan saayidii qabataa dhugaa mucaa kanaa haga barbaadu mucaa suura kaleessa duutee kana gadi galabbatanii warra arrabsanii jiru. Isa bira darbaa dhugaan lafa jirtu akka namaatti akka obbolaan durbaa qabu tokkotti akka natti fakkaatutti haasa'a isa haasa'uu fi ofii keessa wal faana haasa'a taati. Dhaggeeffadhu. Mucaan kuni akka guyyaa 2-3 booddee lidatii isheetii kan inni jedhamu. Sii galee. Erga lidatii ishee ta'ee suura kaa'aa oolte suura kaatee immoo viidiyoo dhoobdee jirti TikTok ishee irratti. Sii galee. Guyyaan suni guyyaa gammachuu ishee ture jechuun gammadaa turte jechuudha. Suura kaa'aa oolte viidiyoo hojjettee gadhiisteetti ishi gammadaa isheeti ture. Halkan ga'e. Halkan abaaramaan sun. Gaafa halkan kuni ga'u sa'aati yaadaaga addanatti meen pooyintiin hin rafani. Erga rafanii sa'aatii 9tti kaatee appaartaamaamti inni isaan irra galani kun iyyuu dubbii qaba baay'isoo dhaggeeffadhaa seeraan. Sa'aatii 9 erga rafanii yenna namni sibiraa ka'u eessa deemta? Yenna namni sibiraa ka'ee mana banatu obboleettiin mana jirti, abbaan mana jira, eessa deemta eessa deemuuf hin jedhamu hin gaafatamaa beeki. Yenna manni banamu nageessa reeffa duuteeti ciisaa jirta miti beeki. Hin kaataa ishii immoo dhaggeeffadhaa sa'aatii 9tti kan isheen kaatee of ajjeeste. Appaartaamaamti suni yenna isheen achirraa of darbattu afaan cuqqaalanii ajjeesanii gad darbatani moo intalatu lubbuun qabuun iyyitu moo namnoo online yeroon kun yeroo teknooloojiidha. Sa'aatii meeqa online irra ta'a? Sa'aatii meeqa taa'ee waa meeqa hojjechaa oola? Namni online hojjetu guyyaa rafaa oolee halkan namni hojjetu beekatu jira. Sii galee buqqee wayii immoo ispoonjii wayiidhaayyuu gad darbatanii achumatti xaxadhee sagaleensaa hafa miti. Sii galee namadhaa amma fooqii 5 irraa gadi dhuftutti inni iyyama. Sii galee yenna iyyamu immoo maaltu maal ta'etti mana banattee ilaaluu dandeessa. Sa'aatii sana daftee qaqqabda. Garuu sa'aatii 9tti intalli kun darbatamtee yookaanis of ajjeestee inni reeffi sa'aatii ganamaa ka'amee argamu sababa maaliif jettee of gaafattamee ammaati akka namaatti 9tti namni ka'ee of ajjeese ganama innati kaatee argitu maalidha mee rakkoon samaayin even sa'aatii tokko rimni si haa qabu sa'aatii tokko booddee hin kaatu ati isa dudduuba waa baay'eetu jira jechuudha sii galee. Mucaan kuni fooqii 5ffaarraati of darbattee kan isheen of ajjeesteedhanidha kan isaan gabaasaa jiran miidiyaaleen garagara. Garuu waan akkasitti miti kan inni huban
Sigale akkatti nani hubadhu mucatti kichuu kana manatti ajjeesaniitu akka isheen ofishee of ajjeestetti fooqirraa gad darbatanii yaadaa jechuudha gaafa yaadu. Sigale kanaafiyyuu naannoo ishee kan jirani abbaa manaa ishee isaa ta'uu naannoo ishee irra kan jirani kan shakkamu hundumtu mootummaatiin itti gaafatamuun dirqama. Sigale. Kun yaada isaatii osoo wanti fedhellee ta'ee achirraa of hin darbitu yoo namni achirraa isii darbe malee jedhee yaada isaa akkanatti irratti kennee jira. Namoonni hedduu jechuudha waa'ee kanaan wal qabsiisaniiti ofii isiitii miti achirraa of darbitee of ajjeefte yoo namni darbe malee jechuudhaan yaada isaanii bal'inaan irratti kennaa jiru. Waan bubbulteetti hifattee of darbite yoo of darbite illee kaleessa viidiyoo akkasii hojjettee poost goote. Lalamas biratti wanti dho'ifamuufillee yoo deeme kan hawaasni Oromoo hin fudhanne ትላንትና ቪዲዮ የፖስተች ትላንትና እንደዛ ፍልቅልቅ ፊቷ እንደዛ በቃ ፉለ ሲወል አልተንገመቹ ፉለ ገመቹ ቁብሱኒ አከሚቲ ፎቅ ራይብ ደርቡ ደንዴ ቶኮ ከነ ደገፈዳ ለማፋ ሰዓ ሰገሊት ኦፍ ደርቢቴ የተን ሰዓ አልከን ሰዓ ሰገሊት ጀረተን ገነመ ዱቴ አርከምቴ ጀተን አባ መና ኢሲቲ ወጅ መነ ቶኮ ከይስ ጅራቲሚ አከሚቲ ዱቢን ገመናፍ ገመነ ደዴማ ጅርቲ ዋንቴ dhimmi waan kana qoratu akka nu qoratu barbaannaa jechuudha manni sa'aatanatti amma micoontu maaliif wayini cinqallaati dhugaa nama meeqaa dhabnee jirra wallaahi billaahi dhugaa micoota naa bahu qaba oromoo ሚኮኮ ማይኪኮ እንዴት ነሽ ልቡ እንዴት ሰው እንዴት በአንዴ ትላንትና ቪዲዮ ሰርቶ በአንዴ ከፎቅ ላይ ተወረወረ ይባላል ምን ጉድ ነው እንደዚህ mana tokko keessa wajjin jiraataa jiru namni mana tokko keessa wajjin jiraatu akkamitti yoo namni tokko halkan biraa baheeti sa'aatii dheeraadhaaf ture hin barbaanne jedha jirti sirriidha namni mana tokko keessa wajjin jiraatu namni tokko yoo biraa ka'ee bahee sa'aatii dheeraadhaaf osoo hin deebin ture barbaaduu qaba dirqama kun mana tokko keessa jiranii mana tokko keessa jiraatanii bar of darbitee jirti ganama argamtee na dubbii waan akka professional mana keessa qofaa ishee turte moo inni illee jira mana ishee of ishee kan darbite jiraannaan poolisii qabdee deemteemi inti akkamitti inni tu jira kanaaf nama beeksisu dubbate jechuun ni gaafata maree abbaa fedhe haadhaaf abbaa inkaan jaarsaa miti haadhaaf abbaanu mana keessa yoo jiraatee namni tokko du'e Iga afatamta, in qoratamta, maaltu maal ta'e jettee poolisii si qabdee deemti kun seera jiruudha si galee. Yaa gana mulu akkamitti galgala of darbiteetiin halkan ganama reefkisii argame jechuun maal jechuudha? Dubbiin cimti dubbiin kana dubbii cimaadha abboo. Inni immoo gaafa inni mana keessa jiraataanaan amma isheen ofishee amma darbituutti maal hojjetan laal amma wanti laal amma nuti wanti beenu jiru amma namni hedduu waa hedduu asoosi galee mana keessa siin jira jedhanii of darbitee ganama argamtee jedhama saa sagalitti of darbitee jedhama saa sagal sanittu namni akkamitti beekeedha barammas biratti gaaffii kanatti halkanis saa sagalitti of darbitee jaansa saa sagal sanitti duuteemoo ganama duutee argamtee yoo ta'e bar saan beekamuu jechuu bar saan isiin itti of darbitee hin beekamuu jechuu laal amma dubbii lama halkan saa sagalitti of darbite yoo jedhame namaatu isii darbee jechuudha. Nama harkee jira jechuu akkas ta'e. Yaadni isiin kennite kun yaada sirriitii dhugaadhaa qorannoo cimaa barbaada. Qaamni ilaallatu gadi fageenyaan sirriitti qoratee dhugaa isii baasuu qaba. Inni biraa sa'aatiin isiin itti of darbite yoo hin beekan ta'e nama argitu jira jechuudha. Kanaafuu wanti kun dhimmi kun qorannoo cimaa waan barbaadu qaamni ilaallatu sirriitti qoratee dhugaa isii baasuu qaba. Akkasumas Andu'aalamii fi isii gidduu maaltu akka jiru waan hedduutu dubbatamaa jira. Ollaan isaanii waan hedduu dubbataa jiru haa ilaallume. ደግሞ ምንድነው ያሉት ኢቭን ክለብ ውስጥ ሳይቀር ይመታታል ሰው እያየ ማለት ነው ጎረቤቶቿ ምናምን ደግሞ የሚናገሩት አሁን ጫልቱ ያልካት እዚህ ጋር ስክሪንሻቷን አጥፋው ነበር ጽሁፏን አይደለ ፖስት ካደረገች በኋላ መልሳ አጠፋች ጫልቱ ማለት ጎረቤታቸው ናት አንድ ላይ ነው የሚኖሩት እዛ ማለት ነው እቺ ማለት ጽሁፉ የሚለው ስለ ፍቅር ከምትዘምሩ ፍቅርን አይነት እንትን ነው የያዘው ውስጡ ማለት ነው በጣም እንደሚጨቃጨቁ ከመጨቃጨቅ አልፎ በጣም እንደሚመታት ነው አሁን ዙሪያዋ ላይ ጎረቤቶቿ ላይ ያሰቡት የሚያወሩት ማለት ነው ሶ እቺ ልጅ ትላንትና ባይገላት ራሱ ኦልሞስት በቃ ታስተውቃለች በጣም ከስታ ነበረ
ያቺ ምናቃት ኢንፍሉዌንስ ስታደርግ የነበረችው ቀነኒ አይደለም አሁን ያለችው አይደለ? ይሁን በጣም ያስታውቃል ዲስኮምፈርት የሆነ ሰው እንደሆነ ollaan namoonni hedduu akka beeku dubbataa jirti jechuudha. Waliigalteen gidduu isaanii hin jiru. Andu'aalam nama fuldurattis hin rukuta. Baay'ee isii rukuta jettee dubbataa jirti. Namoonni hedduu waa'ee isaanii kana irratti yaada garaagaraa kennaa jiru. Waan hedduu dubbataa jiru. Namoonni hundinuu yaada akkanaa kana irratti kennanii jiru jechuudha. Waa'ee isaanii kana irratti ofii of hin darbine namatu darbe jechuudhaan guutumaan guututti yaada akkanaa kana irratti kennanii jiru. Namoonni tokko tokko gonkumaayyuu waan kana guutumaan guututti isatu hojjete jechuudhaan isaatitti naannessanii jiru ወረወረች ነው የምትለው አይደለም። በሚገባ የሚደበድባት ሰውዬ አልረካም። መጨረሻ ላይ ህይወቷን ቀጠፈው። አንዱዓለም የሚባለው በጣም ጋጠወጥ የነበረ ልጅ እንደነበረ ማንም ያውቀዋል። ልቡ አብጧል። ፌመስነቱ ቀይሮታል። ጭንቅላታቸው ውስጥ ይገባል። ከዛ በኋላ ማን አለብኝነት ይመጣል። ቤቱን ይበትናል። እርጉዝ ሴት ራሷን የማጥፋት ነገር ትመኛለች። እስቲ ንገሩ። እርጉዝ ሴት ለልጇ የምታስብ ሴት ራሷን ከሌሊቱ 9 ሰዓት አንስታ ወረወረች ነው የምትሉ? አይደለም። በሚገባ የሚደበድባት ሰውዬ አልረካም። መጨረሻ ላይ ህይወቷን ቀጠፈው። ዛሬ ልደቷ ነበር የልጅቷ። ዛሬ ከጓደኞቿ ጋር ሴሌብሬት ታደርገው ነበር። የጻፈችው ነገር ደግሞ ትላንትና ነበረ ጽፋለች በኦሮምኛ። ዛሬ ልደቷ ነበር የልጅቷ። ዛሬ ከጓደኞቿ ጋር ሴሌብሬት ታደርገው ነበር። የጻፈችው ነገር ደግሞ ትላንትና ነበረ ጽፋለች በኦሮምኛ። kun yaada isaati malee waan qorannoodhaan mirkanaa'ee miti. Iddoo isiin itti kufte sanii lafaa eenyutu kaasee hospitaala geesse haa ilaallu. Qananii Addunyaa Yuunivarsiitii Arbaa Miinci mana barnoota injiinaringii irraa digrii jalqabaan kan eebbifamte yoo ta'u ergasii hojii moodeelingii fi beeksisa adda addaan miidiyaa hawaasaa gubbaatti beekamti. Guyyaa dhaloota ishee torban dhufu kabajuudhaaf guyyaa kaleessaa Andu'aalam waliin sagantaa suuraa ka'uu gaggeessaa akka oolan kan himilalisan iddoo isheen kuftee fuudhee hospitaala kan geesse Andu'aalamii fi maatii isaa ta'uu hime. Qorannoon reeffaa hospitaala Minilikiitti jalqaba. Hospitaala Yaaneet jedhamu kan naannoo mana isaanii jiru tokko naannoo Hayaat mana isaanii jiru tokkotti geessanii achi aga bariitti erga ture booda poolisiin dhufee reeffa achi fuudhee gara Minilikiitti geesse. Qorannoon reeffaa taasifame. Rizaaltiin qorannoo aga ba'utti immoo reeffi gara sulultaa maatii ishee bira deemee jira. Sirni awwaalchaa Finfinneetti ni raawwata jechuudha. Haala du'a Qananii Addunyaa ilaalchisee poolisii magaalaa Finfinnee irraa odeeffannoo argachuuf yaallus ammatti hin milkoofne. Poolisiin waa'ee kana irratti Andu'aalamiin akka qorataa jiru dubbatamaa jira jechuudha. Waa'ee du'a isii kanaan wal qabata. Maqaan koo Qananii Addunyaa jedhama. Har'a hiriyaa koo Raachii wajjin taphachuu dhufeera. Raachiitti fufiga. Xinnoo dabali maalu? Xinnoo na jechi maalu? Ani nama na jechu nan jaalla na jechi maalu? Kanaatti naaf ga'a. Ayyee ያው አረጌሚidha taphanna dhugaa isii rabbi haa baasu. Viidiyoon guyyaa har'aa kana fakkaata. Yaada viidiyoo kanneen irratti qabdan kamiyyuu koomentii jalatti naa barreessaa. Namoonni haga ammaatitti ilaaltanii maatii hin ta'in maatii ta'aa sabiskiraayib godhaa. Hundi keessanuu laayikii godhaa. Ana wajjin viidiyoo itti aanuun wal agarraa. Hangasitti turtii gaarii.